Kanas erge isiniin beeka waan badhiidoo maxaxxuu sanii tus erge takka ji. Eenyu baan sirraa? Atuu ni beekta kaan beeka waan namaan hin beeku. Sax wala namaan abbaan atuu ni beekta. Namoonni hin Ammaa ergine. kan namoonni hin ergine jechaan waliin nagee keetii kabajaa osoo qabdu kebe. Mana kan dhufne bara. Mana kiyya kun kiyyaa bars. Akka isaan kireeffatan seenti seena cufadhoo miti bar. Mana kana isin hojii kireeffatte gisee seena cufadhoo jettu. An bar gaaddisa bira dhufee. Gaaddisee gaaddisee miti hin beeku gaaddisee mana kan hojii kireeffate abdi kan kireeffatte akka ji. Isin ganye isinis keessummaadha keessummaa kabajaa hin qabne. Si galee Isin maas godhe. Isin keessummaa kabajaa hin qabne fattaala takka teeti. Maas godhe isin maas maas godhe seena maaf soqa. Maas goota injiin bahi bahi Dirqina baasta sila. ee bahi bahi. Wayi. Yalla. An bar gaaddisa bira dhufee bira. Gaaddisee jecha Maa bira seeti kan ulaagaa. Gaaddisee jechaan waliin. Useen. Gaaddisee keessummaa baalaggee baxareeraa akka teeti takka teeti. Takka ji warra koolii. Manni kun ka abdii takka ji. Abdiin mana kana keessa hin jiru. Siinuu baalagummaa siitu mana dhiiraa isii teessise. Hurriyaa. Taate hurriyaan hin jirtu habibati hurriyaan hin jirtu. Amma tan silaa isaan kophaa biyyaa ishee baase. Meeshaa namaaf. Meeshaa jecha waliin afaan amma isaan dhaggeeffadhu dubbiitii amma dubbii isii yala baasuudhaaf isii jechaan waliin taata ji. Tamaam. Isinis baala mana kana keessa kan ta'e qabiyyaa isii dabbareetiin isii osoo hin baafne bahi nagaan irra. Nagaan irra bahi. Wayi. Kabajaa ni qabdaa lubbuu teetiif. Eenyu qaba? Qaqqashoollee taatu. Itti xumuraa. Meeshaa tuffitan yookaan tuff. Maaltu si gee meeshaa caaltuudhaan maaltu si gee haa? Maaltu si gee? Maaltu si gee meeshaa caaltuu jechaa oolu? Haa? Haa? Maal si gee? Maal si gee? Maal si gee? Bahi bahi gadii bahi mana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هشام كفوني كبجمتوتا فورد صوتي كان بكيت نجان كين كون ربر كاسين براغوتشا أرى مال كبتة دفتجتر كما قرتني منا إنيو تنجرا أورجت فبرانجرا مال قو فيه هتني جارت مهجي تنان ترى ميك أمان دفتة ولا جلابون ديده جالتون دفتة ولا جلابون ديده لغات بتشوفي في عبد الله ولا جلام بنتو سليفو أرى تلين يوسيا إلا إنه نكون خبج ما سطنا كولا ولا ديتني وهك ست حجمتي ولا نجلبانين جرا نيوسي ولا نجلبان تيو ميشش قالت رخني في مسكينة كتي قالت أريتي وأنا كرنت ولا أتلي دبرتي دا يسوع تتجرسيتي ملومان ولا نجلبان تبان تيو يبونو بتلقى نصيب مهيا Gaaddiseen Saaraa jirti siin kaameeraa hiinaa dhoosiin jedheeni garuu an kan ajaa'ibe jaartiin achi tun fuulan banantu fuulisii dhoosuma nama hundattuu hin bantu garuu ana tana meenatti fuulisii nin argamuun arkuu fuula bananarraa ulaa bantu fuula hidhatee ulaanarraa banti ka wajjin laata fuulumsi isaan arguufa nama akkam taatee arguufa nama akkamii baruu fadhaa ajaa'iba natti taate dhuga dubbachuufi seefa qophiitii faana faana turaadha isiniin jedha. Gaaddisee amma diimaa jirtiiti yaametiin kaameeraa hiinaa dhoosiin jedhaani. Meeshaa akka kan tufi yookaan meeshaa hunda kan ta'u kana aqabdu qullirraa kan tufi ni karadhaa waan yoo sin na dhageessin ana hajji na dhageessu kimittu ana dhageessiyyoo bas ni karadhaa haga ni karadhaa bas ni haga qophii hiyyaa na faana turaadha isiniin jedha. Jaartachi ana basa tura. Maal barbaaddu? Laasumatti na jame banigaa. Maal natti ajamta kheer? خير ما بلغ ستنا جميع ما ناس داتا. مال تاتاي؟ ناس داتا. أنا سداتا؟ لك طيب بلغ ولا ما جينا سوينا مرة كذا. وأنا جاي وأنا كنت ناس داتا رانيت تيزا. هاي تو ناس داتا ترابن جو جينا سوينا. ميوس. لفنيج. Nage gaafachuu Maashaallah. Nage maal na gaafachuu dhuftee? Ma namni nagaa wal gaafatan warra qaba. Haa eegayyuu min nagee wal gaafan naafati. Baana dura waliin beektaa amma wal baruu jiraame. Haa naafatee ol barsiisuu barbaada. Ati maal narraa barbaada? Haa isaan irraa gabbuunaan ati narratti wal bu'uu fete. Ilooliin gatis tasgabbaa. Maaliif tasgabbaa? Ilooliin gatis tasgabbaa. Maali? Anu nagumaan dhufee soo jiraa soo jiraame. Nagee maali? Isin warra nageeti? Nagee maali? Moocaatu si ergate? Lakki namoota Moo mateetti si erge? Namoota harkaan fi dhufee maal namni argumaa dhufuu hin danda'u. Hayyee. Maashaallah akkanuma fiigaa dhufta. Wayi nam tokko wal barama namni duraan wal beekaa. Hayyee. Hagula addunyaa dhalatee wal baraame. Eeyyoo. Asuma galaanee wal baruuf nagumsi gaafachuu. Maashaallah yee na bartee maal barbaadda amma tan na bilisa xiyyaarraa maal harkatte amma? Lakki ani egaa ani beektaa mana jirtu kunis dura mana caaltu ture. Hayyee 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 mana caaltu ture hayyee. Tabbina dhaqee burga looni. Hin lollee. Atis gabbaa. Ani meeshaa caaltu na takka irraa hanna miskiinaa. Hai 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 hai. Mana Maalumaatu mana qabdu hayyee. Hayyee. Bahunda kan. Ati maas si naqee. Dhuga waan kana. Laa waan si naqee jira hayyee haati teetii fi abdii fi kun hundi dubbachaa turan. Arraan tana isaan na dadhabnaa inni ati si argatanii bibisi. Nan arganne. Way caaltuun dhaala akka teenyaatti himi. Hayyee dhala akka teenyaati. Adiira hin jenneera dhaluma. Taasifuu fuula akka tokko raxmaa kan bara harama. Haraamni beekaa bara. Meeshaa xixiqqoo irraa kan dhugaa. Hundarra irraa kan uffatanii. Hundarraa kan uffatanii addiya. Ati maal si naqaa barta akkatti wanta qofaan na dhibe. Waan si naqe qofa natti himeti. Wanta kana baroodu dhalaa ta'uu si kanaatu garaa na nyaata. Garaa si nyaannaan deeme bitiif. Meeshaa si jirtu moo? Osoo meeshaan jirtu meeshaan dur tasii turte. Ammaaf ammooti. Akkamitti ta'e? Akkanumatti. Egaa. Ayyaama dhiifama wajjin mee maqaa kee eessa jira? Hai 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 hai. Maqaa kee baruu dhufte moo? Caaltuu haasoo dhufte moo? Meeshaa caaltuu irraa haasoo ati maal isa maal barbaadaayyee? Haas amma dhiisa meeshaa caaltuu dhiisi mee anaa kuni. Maqaa kee naa himee. Maqaa kee irra maal dalagatta? Ani wal baraan maqaa kee isa. Ani si baruu hin barbaanne dee. Tama si baruu Feetu sabboontu ta'e feetu waan feete ta'e irra maal na qareen? Ta'e namni bara hijaaba illee dhala hijaaba jedhatu. Hayyee saniifuu. Seemee firaa waan Waan akka ta'e tanarraa ashkala keessa irraa hin deebara. Ashkala fee maal ta'e? Waan takkan taane. Ani firaa bara deegaa. Maaliif hin bara? Maqaan kee eenyu sin jaanii? Maal si naqee? Yaa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah haa nama akka keetitti hin jaaneera. Waan wayii bakku akka bakku jajjabadhee deema. Ee ni hajjabadha maal waan hin hajjabadha maal si naqeeti? Hijaba xiyyaara dalaguu dhufte? Bari shari'aan waan dhiirri jira malee dhala biratti hin jenne. Saniif amma shari'aa si na barsiisuu dhufte jechuudha. Laa sani nan dhaqu. Si barsiisuuf hin dhufne. Haala na barsiisuuf dhufte na barsiisa haa. Ayi kan maqaa keessa hin jira. Maal si naqe? Si maqaan laa himatu sitti ulfaataati. Ati waan si naqe waan barbaaddu qofa natti himadhu. Si baruuf hin dhufe. Na baruuf. Ee wal baruuf dhufe. Ani si baruun barbaanne gaayyee. Tole si baruuf fedhe qaba. Ani si baruun barbaanne haa. Anis na baruun barbaanne. Akkanumatti. Ati nama eegde saayif na baruun barbaanne bara. Ani si beeku si baruu barbaade. Ani si beeku miira duraanii beektaati. Ammaan kanatti wanti barbaaddu maal si kophumatee mana kana dhufteeti. Kophaatee mana kana keessa jirta ammati. Nama hin dhufte jedhatti namni ni jira. Maalitti beekamu kun as keessa jiraachuu fa'aa mala mumkin as jiraachuu fa'aa mala maalitti beeka? Namni hin jirre keenya yaa dhufne sodaatee. Ayyee. Laa dubbiin tun ta'eeti tasammuu ta'e keessa dhufte tana dura maa dhuftee nan gaafatin tana dura maa dhuftee nan baratin. Ammaan tana keessaafuu hajjiin hidhamnaan as buluus eegalte. Sax wala laa? Laa guyyaa tokko hin bulee maal Guyyaa tokko tan dura maan bulin hajjiin eegan jiraatin osoo hin Amma jiraatin maan bultii bulin. yaa maatu si nagee wayi dhufee si bira bulee. Na bira buliif hin jenne. Hayyee gaafa hajjiin as jiru san maan hin baratin. Gaafa hajjiin. Gaafa san maa maqaa kee nan gaafatin. Hajjiin Beekumsi laa beekumsi ammaan tana barbaaddu kun gaafa san maan barbaadute. Amma tanaaf hidhe ammaan tana bar kuttaa teessan guututti hin beeka isin egalee. Kuttaa maali? Wanni isin barbaaddan wanni as buluu eegalteef akka ati maqaa kiyyaas bartee shaklii tiyyaas bartee waan duraan baruu dadhabdansanii amma narra baruu barbaadan sax hajjiin bira hin jiru jettanii. Hasbillah. Akkasuma hasbi Allah jeen hasbi Allah isinii. Waan akka olii maal barbaadda? Ati maal barbaadda maal barbaadda? An lolatti hin jiru. Xapheessoo jaasoo jira. An lolatti hin jiru taatee. Maqaan kee kile maqaa namarraa mukhtalifaa miti. Maqaan kee kan namarraa mukhtalifaa miti. Laa fadhu mukhtalifaa ta'u fadhu mukhtalifaa ta'u baatu taakka jii. Tasanis hin naqu. Tamaam si miti warra keetiif kana si erga sanuu hin naqu jechuudha. Inni na erge hin beekne abbaa fedhaa ergu sanuu hin naqne jechuudha si galee saniifuu ammaan tana kabajaa teetiin. Iji bayi deemi. Deemi. Deeme. Wayi mana kana dhufaa deemi. Mana kiyya hin dhufin bakka anis akkuma uummanni san kireeffatatti anis mana kana kireeffadha. Ammaan tana kabajuma teetiin deemu. Nama mana kana si erge isin beeku waan fadhiidoo maxaxxuu saniitu si erge takka jii. Deemi baatira. Atuuni beekta kaan beeku waan namaa nan beeku. Sax wala namaa nan baan atuuni beeku. Ammaan namoonni hin ergine jechaan waliin nagee keetii kabajaa osoo qabdu qibee. Mana kana dhufne bara. Mana kiyya kun kiyyaa bars. Akka isaan kireeffatan sanitti seena cufadhoo miti bar. Mana kana ati noo kireeffatte seena cufadhoo. An bar gaaddisa bira dhufee. Gaaddisee gaaddisee miti beeku gaaddisee mana kana noo kireeffadha abdi kireeffatta akka jii. Isinis keessumaa kabajaa qabnu. Si galee Isin maas godhe. Isiin keessummaa kabajaa qabne fattaala takka teeti. Maas Bahi godhe maas maas godhe seena maas godhe. Maas goote injiin bahi bahi Dirqina baasta sila. Ee bahi bahi. Wayi. Yalla. Ambar gara sibira. Gaaddisee hin jecha Karaa bifura see cufan ulaagaa. Gaaddisee jechaan waliin. Useen. Gaaddisee keessummaa baalaggee baxareeraa akka teeti takka teeti. Takka jii warra koolii. Manni kun kaabdii takka jii. Abdiin mana kana keessa hin jiru. Siinuu baalagummaa siitu mana dhiiraa isii teessise. Takka hurriyaan hin jirtu habibatii hurriyaan hin jirtu. Amma tarsilaa isaan hoogaa biyyaa ni baase. Meeshaa namaaf. Meeshaa jechaan waliin afaan amma isaan dhaggeeffadhu dubbii amma dubbii isii yala baasuudhaaf isii jechaan waliin takka jii. Tamaam. Isinis baala mana kana keessa kan ta'e qadiyyaa si dabbareetiin si osoo hin baafne bahi nagaan irra. Nagaan irra bahi. Way kabajaa hin qabdaa lubbuu teetiif. Qaqqashoollee taatu. Tasgabbaa'ee. Gadsee nama Tasgabbaa'ee jechaan waliin ni bara ammaan tana laala. Isin jalatti beekeetiin jiru waan isin barbaaddanis. Dargaggeeffoo boyitii. Boyitii dargaggeeffoo. Hayyee si dhaggeeffachaa jira kun. Ati yoo afaan nagas taaseeti afaan ibbate namaan deebisee namaan loltaati. Leesh. Danda'u. Leesh. Nama dhaggeeffatu. Dhaggeeffachuutti jira bara. Isin nama dhaggeeffatu. Isin nama tartiiba qabne bara. Isin jedhin gaa. Isin jedhin تدخل بالوانتك سنقولني. Hayyee. وانتك سنقولني. Hayyee. أخذ جوان بس وجه حاسو في نجم والبر فاهم فين أتي بس. Walbaruu bara walbaruun duraa siraatte. Duraa siraatte. لا برون بر تركمه يرون قبل أكيد والبر بر يرون قبل. فايتي والبرامي. Haa gaafa san faadii miti ammaan tana faadiidha sax? Haa maashaa. أنا خاص فيها سنة الاثنين اللي هتبيتي قالي. Hayyee. موجين. التمورة مش عارفة تفتح ممكن تشوف. Maal siigee meeshaa caaltuudhaan maal siigee haa? Maal gahee meeshaa caaltu jechaa oolu. Haa? Bahi. Haa? Maal siigee maal siigee maal siigee? Bahi bahi gadii bahi mana haaraa. Kabajaa nama hin qabne duraanuu warra koolii. Haa? Kabajamtoota hordoftoota eeguma agartanii namitti dhuguma maraatu dhugaa zahiraa saniin sin jira astaghfirullah anta kana makkaa nagarre alaqa namni adabaa wajjin bar qabdee fanna jarriste alaan na baaste nama kabajaa hin qabne nama tuffatu dhugaa dharaa baay'een saahiba qabaa hiriyootaan qabaa garuu nama keessa kana nama sammuu qabne nama sammuun yaadne miira yaadna fakkaatte siin ture garuu amma narkisee gabbaaste garuu gaaddisee hulaa na jalaa bane. Seent hulaa qollofattee jirti. Doon harbiin achumatti ajjeesutti meeshaa namallee kan jechuun meeshaa nama gubbaa ceesseetiin qaanfattu namni meeshaa namaa gubbaa taa'ee nama lolame dhugaan zaman kan namummaa akka hin taane jira rabbummaan haqa jechuu. Siif kuma gartanii mala argatna riitan ol seene inshallah waan rabbiin furmaata nu haa godhu isumaan du'aa nu godhadha namni qophiitti haga nafaa turtan galatoomaadha qophii hordofee deebinu nagaan naa jiraadha.